Intalti takka ta shiftaa taate gaaraa fiiydee Dire Dhawaa seentee tuunis Harar seentee tuunis Jabuutii seentee tuunis Jijjiga dhayxee balaa qofa qaraatee galte odoo khayrii qaraatee maal qabdi? Balaa qofa qaraatee galte akka dubraa fi dardarri itti walitti gaadu akka itti wal xalafan qofa gandatti hin nuu galti ganda nagayaa ka taa'u san ka namni nikaa rasuulii wal fuudhu. Ka namni jimaa fidatee intala abalu intala teessan jeyna keessan mucaa keenyaa nuu kennaa marhabaa argadhaa guduunfaa irraa hiikee forsosa dheeraa forsosaa bar akkas godhuun dirqamaa uu beeku duraan darasaan harka dhawaa ture mee haa dhawanii haruu irraa booda intalti namaa bilaashii sila forsosa kana keessa dabreen namtichi kun guyyaan fuudhaa kee Oollan bahee, gumaanni dhufee, waan qabu fidee, alfa sallallahu alayka yaa Muhammad je'ee beerri kana waa garaabe. Dardarri gad utaalee yoobboo je'ee khabiirri annikaahu sunnatul anbiyaa wa fi'lul atqiyaa wa junnatun min alfaashaa wa aadaabun min rabbil ardi wassamaa yaj'alul ba'iida qariiba wal ajnabiyyayni nasaba uzawwijukum alaa ma amara Allahu bihi min imsaakin bi ma'ruuf aw tasriihin bi ihsaan. Kana karaan kana karaa kanarraa maqe hundisaa karaa cubbuuti, karaa badiiti, karaa zinaati warra ummata kana diiguu barbaadu. Warra diin ummataatiin taphatuu barbaadu. Warra dubra ummataa bakka argeti itti taphatuu barbaadu intala namaa warra sani. Kana karaan tokkichi Rabbi biratti illee najaa nama baasu kan hin amma sii hime kana. Isinumaaf galaame? Yoo isinillee galuu baate akka taargaa baajajiitti duubarraa isinitti haa maxxansu. Egaa maal goona yoo duraan didellee duubaa isinitti haa maxxansu. Uummanni khaxara kana keessa jira. Uummata kana eewaluuf dhiira da'awaa gootutti haa Dhiira yeroo sii kennitee munkara kana moromtee ummata karatti deebiftutti haa jabaatu. Namni magaalaa xixiqqoo goojjoo mataa jalloo takka laaleetuma magaalattiin anilleen asiin maroo tanatti ol fiiga magaaluma oollaa isaa jirtu ta ufiifuu akka rabbiin beeku jirtu ta fuula adurreetu hin geenye tana tanumatti gartee akka nama eenyuuf dhiifte ummata sana. Magaalaa bar mana irraa qabna malee nama irraa hin qabu ani. Mana qofan irraa qaba. Nama baadiyyaa hin qaban. Inni beekta akka akkas ta'e. Mana qofan achii qaba. Asis taatu mana qofan irraa qaba. Maal waan biroo maal nasii qaba. Namni bakki jiru achi jira. Nama sanitti hin bobba'ee gala. Manatti hin gala galgala. Guyyaa lamatti ta'u, sadii ta'u, afur ta'u, shan ta'u, 15 ta'u sun rahmata rabbii. Maal dalagaa jirra? Diin ummataa akkana mudatee. Wa fii siiratihi sallallahu aleyhi wasallam waan birootu na kuchiise dhiifama. Waanin isin qaraasisuu jiru irrallee achi baheetin ture. Amma si galee. Wa fii siiratihi najiduhu yucaamilu ashaabahu asaabaa isaa kaa wajji dalagu nabi mucaamalatan wajji dalagiinsa tadullu alaa hubbihi lahum jamiican Hoggaa mu'aamalaa wajji dalagu sahaabaa isaa wajji jaalala ta agarsiiftu hunda isaanituu nama jaalatu hunda isaanituu nama kabaju nama keessaa filanii gartee jaalatuu filanii kabajuudhaami hundaafuu kabajaa qaba nabi alayhi salaatu wa ka'annahu yakhussu akka waan adda taasisuu kulla saahibii kulla sahaabiyyin sahaabaa isaa hunda bihubbin khaassin jaalala kophaatiin akka adda isa godhuu akka waan jaalala tana hiruufii nabi sallallahu alaihi wasallam akkas hojjata. Yakhtalifu an baaqii ashaabii laal kanaafis jaalala isa fakkaatu kanaafis jaalala isa fakkaatu akka waan akkana godhuuti. Heysu najiduhu ni agarra nabii keenya yasifu ashaaba asaabaa isaa fakkeeysa bisifaatin fakkii tucazzizu jabeeysitu min al-ulfati walitti booharuu wattaqaarubi walitti dhihaatuu beynahu wa beynahum sifti nabiin sahaabaf kennu sun ta isaa fi sahaabticha kana walitti dhiheeysitu Amma sii galee? Isaa fi sahaabticha kana walitti dhiheessitu, walitti booharsitu. Mee eegi. Fayasifu Zubayr ibn al-Awwaam bi'annahu hawaariihi. Likulli nabiyyin hawaariyyun wa hawaariyya Zubayru jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amma sii galee hadiisa? Namni hundi qeessoo qaba, namni tokko keessa tokko qeensa jette Oromoon dur. Kanoo kanaami tokko keessa tokko qeensa. Ni beektaa dubbii kana? Namni tokko ka keessoo ta'e itti himatu. Tokko qeensa jechuun gubbarra jira. Namuu keessoo qaba, nama abbaa iccitii qaba, nama keessoo ofiitti himatu qaba, jaalalloo dhukaa ta dhamaa qaba, ani hawaariyya Zubeyri jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jaalalloon tiyya an Zubeyri jedhe min al-ashrati al-mubashara Zubeyr ibn Awwaam dhiira laaftuun seen jedhe. Wayasifu Abaa Bakrin, Abbaa Bakriitii fi Umar maal je'e, maaragii akkam kennaaf? Bi'annahumaa waziiraahu, isaan bar ministeerota kiyya ja'an Nabiin sallallahu aleyhi wa sallam. Waja'ala Huzeyfa ibnul Yamaan kaatimu sirrihi, Huzeyfaan kaatimu sirri Nabiyyi sallallahu aleyhi wa sallam, bakka iccitiin Nabii itti ol kaayamtu jedhe. Huzeyfaan maali maaragiin isaa? Saahibu sirri jedhaniin. Abbaa iccitiidhaa jedhaniin. Nabiin hawaasa Madiinaa san waan isaan tahan haala amala isaatii wajjiin Huzeyfaadhaaf Huzeyfaa galmeessisee duuba. Abalu munaafiqa, abalu munaafiqa, abaluttiin munaafiqa. Nama 300 dhiyaatu barreessee katabbii qaba Huzeyfaan. Qabrittiin gala malee nam tokkotti hin himu. Umar binu Khaxxaab hogga namni Madiinaa du'e Huzeyfaa eega jedhan. Yoo Huzeyfan irra salaate irra salaata jedhan. Yoo Huzeyfan dide ni dhiisa jedhan. Yaa Huzeyfa Rabbiin si qabee ani liistii maqaa munaafiqaa san keessa maqaan kiyya wayii jiraa jee Umar. Miskiina wallah. Si galee? Yaa Huzeyfaa Rabbiin si qabee silaa jara san hin himtu maqaan kiyya liistii san keessa wayii jiraa jenna ati keessa hin jirtu. Hangam. Ka biroo immoo qabritti hin galee. Hin himne jara san. Masii galee. Shuf Umar ati. Umar Faaruqul Umma. Masii galtee Amiirul Mu'miniin. Kan wa kalaami min al-asharati al-mubashara alladhi yantiqu al-haqqu ala lisaanihi ka arrabni isaa haqa malee hin dubbanne. Umar santu Aboo Huzeyfaa maqaan kiyya tartaa san keeysa wayi jiraa tartaa munaafiqaa san keeysa maqaan kiyya jiraa jedhe. Akkana uf shakkaa jiraatan. Abdii akkana abdatanii ciqilfatan kun ciqilfattee qalbii takkaan jala sarartee tee khalaas kam waan duruu warra milkiin dhufteefi kee kun hin ta'u. Si galee? Waziira kiyya jeen. Huzeyfaa saahibu sir. Walaqaba Abaa Ubeydaa Aamir ibnul Jarraah bi'annahu amiinul ummaa. Likulli qawmin amiinun wa amiinu haadhihil ummaa Abaa Ubeydaa ibnul Jarraah jeen Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ummanni hundi nama amanaa qaba, amanamaadha qaba. Nama amantii keessa daangaa dabre hizaabarra amiina jedhamu qaba. Amanamaan ummata kiyyaa Abaa Ubeydaa ibnul Jarraah jedhe. Shuuf akka Nabiin itti adda hiruuf sahaabaa isaa waan isa gartee adda taasisu sahaabii biroo irraa waan sahaabiin biroo hin qabne maaragii Nabii irraa absaaf. Kamaa najiduhu yushaariku ashaabahu sahaabaa isatti sharraka. Fi ma'akalihim nyaata isaanii keessatti wa mashrabihim dhugaatii isaanii keessatti taqwiyatan jabeessuudhaaf li'awaasiril suhba haada saahibummaa ha jaalalaa. An Jaabir ibn Abdillahi qaala kuntu jaalisan fi daarii Jaabir Abdallah mana kiyyan taa'aa ture famarra biya Rasuulullah sallallahu alaihi wasallam nabiin natti akeeke nabiin na bira dabre mana kiyyarra fa ashaara ilayya gama kiyya akeeke faqumtu ilayhi lafaan itti ka'e fa akhadha biyadii harka kiyya na qabee fantalaqnaa wajji deemne hattaa ataa ba'da hujari nisaa'ihi mana dubartii sarraa mana tokko dhufne. Dubartoota nabii keessaa mana takkaa dhufnee fadakhala nabiin mana seenee summa azina lii san booda anaafis hayyame jechuudha. Abbaan manaa dura mana seenee akka akkana jejje'ee seenaa ja'an keessummaa kanuma kanaan egaa kararraa isin nama Karar seeni jee naa hija naa hayyame summa azina lii fadakaltu nin seene wal hijaabu alayhaa girdoo jira mana kana keessa dubartiin nabii sun manni miskiina wallah manni nabii goojjuma takkaa bara goojjuma takkii tana keessa girdoo hidhan Haati manaatis girduma tana duuba jirti, manni kanuma, manni keessummaatis kana, manni hirriibatis kana, manni saalonaatis kana. Manni alawaadatis kana. Kataban. Miskiina wallah. Zabana manni guddate hamaatiin keessa xiqqaate. Zabana san mudanne amma nuti. Manni yoo guddina mooraan kaaree 1000 irra teessii, fooqiin subhaanallah. Darajaa sadaffarra jirti, nama lamaa keessa galatu. Zamana manni bal'ate hamaatiin xiqqaate. Zamana dur hamanni xiqqaa, hamaatiin guddoo. Zamana sanii nurra dabree beek. Kiflii takka qabalee qabaa baadiyyaan. Kifluma takkitii tana hoyoo fedhe horiin asii hidhama. Maan dhumin lammiin tiyya nagaan isin kana horte. Isinii amma akka xaaxaa ijoo kana achi santu warra santu hore. Maaliif kijibdan? Lamini waasha. Maal maanaa qaba? Sobni maal nama fayyada? Kanuma kanaaf. Maaliif akka shariifaa faa fakkaatan? Wal beeynaan arrabaan qabdu jee. Kanuma kanaaf. Gariin faan ka magaalaa ciisuu kun ka biyya isatti hattuu jimaatu dhufee as jira. Hattuu jimaa faatu shariifaa fakkaata as dhufee. Maaliif kijiba namni? Waliin beeynu nuti guyya meeqa jima irratti dhooyne nama akkasii. Gara gara. Quxurii keessan beekaa deema obboleessoo. Ani kanuma isin hima. Namni likkii isaa shamiza quxurii kam uffattaa jira. Quxurii magee uffattaa jira. Quxurii deemee. Gara gara. Yaa obboleessa miskiina wallaahi. Yaa akhi, mana kiflii takka. Sheekotiin amma mana dhabne jennee namni sakaraata nu fide, sheekumaa wate amma kabirooti foota. Gaafa mana masgida Nabii bal'isan sallallahu alaihi wasallam. Mana Aishaati fi manneen masgida jedhu xixiqqaa tokko diigantu. Li'annuu masgida bal'isuu waan deemaniif. Namni tokko ulamaa'iin humna hin qabu, mootummaa fi mootummaatu dalagaa jira waan san. Yoo yaadan kenna jee, ati amrii amiir al-mu'miniin dura dhaabbattaa jedhame aana oona qaraasisan. Kanuma kanaami masgiiduma keessa taa'ee aah jee duuba. Yaaboo silaa mana kana diiguu baatanii jee duuba. Namni as booda dhufu mana nabiin umrii keessa fixe haa arguu jee duuba. Silaa mana kana diiguu baatanii. Hoxxee firaasha tokko malee hin fuune. Firaasha tokko qofa hogga halkan ka'anii salaatan Aishaan miila diriirfadheetiin, hogga sujuudan miila harkaan na qunxuuxanii jalaa ol deeffadhee, hogga isaan ol ka'an diriirfadhee, hogga sujuudan na qunxuuxanii, manni firaasha tokko malee diriirfatan salaatan ga'u Aishaan jalaa ol deeffataa nabiin mana san keessa turan nabiin sallallahu alaihi wasallam. Nuti amma mana dhabne, maashaa Allah, mana dhabnee jirra. Takka mana dhabne ala galla, manni kiyya xaasaa. Yoo fedhe muka timiraa maan taane. Kana rabbi irra lakkaawwanaa nuti. Hoxxee san keessa ture mana hogga sun eegi nyaata isaanii dhiyaatu ta'u. Nuti yaa caabidal buxuun namuma garaa gabbaru taane. Humna dhabne malee nuti kun as hin jirru beeku. Waa beekee bofa miila dhoorke ani isiniif hin himaa beeku. Namni kun amma miskiinummaatu tawaadu'a fakkeessee maal qaba, zuhdiidha nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Miskiina wallah, nama sobda barbaadadha, dirqii isin caccabse, miskiinummaa caccabsee isin kaa'e malee waan namni kun ta'uu taa'u. Ani dhugaa sii hima. Hogga sodaatu sabrii itti fassara. Obsuun gaarii sabrii. Inni sodaate immoo inni. Amma zuhdii haasawa. Zuhdii hogga haasawu ni dhabe. Zuhdii jechuun harka qullaa taa'uudhaani. Kanuma kanaafi tunummaa miskiinummaadha tuni kolkoloo. Tun miskiinummaa jedhanii tana. Tana zuhdiitti yoo lakkooyte miskiinummaadha tuni. Zuhdiin odoo horii qabdu, odoo mana bareedaa qabdu ala galuu, osoo makiinaa bareedduu qabdu miilan deemuu, baajajiin deemuu, osoo suufa biyya duniyarra tolfame qabdu salbaaca uffatu. Haazaa huwa zuhdu. Odoo guddoo dandeessu xiqqoo irra gabaabbattee humna hawaasa keetiitti deemte. Makiinas tanuma mashil haal gommaa afur ni qabdiimi. Sheekha naan jee saahibni kiyya tokko, makiinaa tiyya tana seeni jee umaatiimi. Miila afur qabdi, aduu ni dhoorgiti, rooba ni dhoorgiti jee. Yaasin Yuusuf ni beektaa? Yaasin keenya kan Baaburrahmaa biraa Yaasin Yuusuf amma maqalleen inni waan qabu. Finfinneetti seeni sheekha jee. Koroollaa takka. Gommaa afur qabdi jee. Kanuma kanaafi roobni natti hin roobu jee. Aduun nan gubdu jee. Seeni jee makiina darbu. Fayyaa haa ta'u Yaasin haa ta'u. Kanuma kanaafi amma Naayijeeriyaa ture, Naayijeeriyaa irraa amma Keeniyaa jira. Waldaa gargaarsaa san keessa jira. Oduma moodeela makiinaa maashaa Allah hulatti ishii haaya hulatti. Odoo dandeessu hulatti ishii sos hulatti ishii andi deemtan eeshi mushkila. Haza huwa zuhd. Gara hogganaafi. Sababaa waa dhabneef areera ofii qabuuf nabiin keenya faanuu sallallahu alaihi wasallam. Yaa akii, nama sobdan barbaadadha ahbaabii kiyya. Dhabaatu kana isin nu godhe malee nutiin kun akka ta'uu taanu Rabbumaa beeka. Amma dura hin fattanamne. Akkanuma kanaan hin fattanamne. Maaliif aangoo arganne moo horii arganne moo maal argannee laalamne? Hin laalamne, akkuma dhalannee jirra. Gaarii ufse'a namni yeroo kanaa nama jabaa ufse'a. Ufillee sobuun gaarii. Masii galee laali mana nabii, laali hoxxeesaa. Mana seenee anillee inni seenee hijaaba jira hamma numa hunoo kiflii takka girdoo jidduu jira. Faqaala, "Hal min ghadaa'in?" Waa laaqana qabdanii jedhu. Waa laaqana qabdanii jennaan, qaaluu na'am, eeyyee ni qabna. Shuf mabsuut keessummaa fi jinni kanuma kanaami waan manni waan onni qabu waraabessi nyaata jedhan. Beeti yaa farraa'u kanuma kanaami wama san kennita har'aan keessummaa waan nutti fiddanii dhuftan nyaanni keenya akka nama argu. Yaa akhii, qaaluu na'am, fa'utiya bi thalathati aqraasin, biddeena sadii fidanii, gamisa biddeena sadii nabitti fidan sallallahu alaihi wasallam. Goggogaa safirra kaane. Fawudicna alaa nabiyya, waan irra nyaatan waan sanirra kaanii fidan. Fa'akhadha Rasuulullahi sallallahu alaihi wasallam qarsan, biddeena tokko fuudhee gama ofiitiin kaaye, beeyna yadee, tokko fuudhee gama kiyya kaaye. Ka sadaffaa jiraame, sadaffaa kana fuudhee walqixa adda cabsee tokko na bira kaaye, tokko of bira kaaye. Biddeenii tartiiba godhate moo godhan? Tartiiba godhate. Tokkoo fi cinaa qaba namni lachuu amma. Gara miskiina wallaahi. Hawasii galee yaa jiruu tana, yaa duniyaa tana. ثم أخذ الثالث فكسره باثنين، bakka lama cabsee، وجعل نصفه بين يديه، cinaa bira kaayee cinaa na dura kaayee. ثم قال، "هل من أدم؟" Waan nyaatanii inni qabdanii buusaa, biddeena goggogaa as kenname. Biddeena goggogaa as kenname bara. Namni meeqaa jira as ka haadha oon aana oona qaraayise kanan si nyaadhaa jee, hasanuu yoo biraa deeme waan nyaatu hin qabne goggabbee kanan si nyaadhaa jee xarabeeza irra achi darbee gabbayee, yaa Rabbi garamuma gorra jee ala. Bar silaa namni waa qabullee silaa akkas godhee homaatii bar. San darbee ala gabbayee eessuma abbaa keenya seenne jee. Ee miskiina wallaahi, yaa bosana wali qibsitee maan usii yaa baabaa kiyya. Karama karaame. Yaa nam meeqaa haadha azaa godhe, nam meeqaa jaartii azaa godhe kanan si nyaadhaa. Harbiin nyaatumaa dhugaatii irra hin jiru. Maali nyaanni kanaa? Wajjin. Maali laaqanni kana? Mikinaatatti barbaada. Yoo inni nagaya ta'e illee mikinaatatti barbaada. Nama gariin kan nuqtatul khilaaf bakkuma nyaataa dhugaatii sana bakka qabsuuf. Si haa maal qaba, wama manni wama mana kana jiru yoo nyaatte yaa baabaa akkanuma kanaa waan okkotee keessa hin jirre fal'aanni fuudhu. Haayee, mee waan nyaataniin buusaanii qabdan jedhan, qaaluu laa jedhan, buusaan hin jirtu. Biddeena goggogaa kanaa jira, bishaan gurraacha Rabbiin uumee jira, wanni itti buufatan hin jiru. Bargaa waan gurguddoodhaami wanni barbaadamaa jiru kun. Silaa shiroon gaafa san jiraatte gofla fuutee barartu. Guyyaa kana silaa jiraatte lafan teessu gofla baaftee barartu silaa shiroo dokkee. Wasii galee waan nyaatanii hin qabde laa. Illaa shay'un min khal, khaltu jira jedhanii, khal nuti asinuma qonxaaxee tana nyaatumaan dhangaggeessine malee, salaxuma nayna malee waa biddeena hin nyaannu. Wayii marqaan nyaannaa nuti, wanni maal khal kolkoloo. Wayii biddeena nuu nyaatan hiree nyaataan dhangaggeessuu, salaxarra bubuusuu waan akkasii. Khaltu jira jedhanii, khal gaafa sanii sun gaa kanarraa yoo faallaa ta'an haa haatu fidi san wama jiru san fidi. Fa ni'mal udmul khallu jedhe nabi bar buusaan khalli waa bareedduudha jedhe. Nyaata abbumaa bareechaa beeka. Bareedaa jettee itti himnaan garaa waraana qofa jibba, akkuma gaarii qeebalaa beeka. Alaan alaa kenninaan faxaan si qabee beeka. Katabi kana. Tuni boolliti wahuma itti guuri malee gaarii ta'ee fokkataa ta'e maaltu isii naqee abaaba. Guutuu qofa. Ni'mal udmul khal. Buusaan takka namni khal buusoo hin godhanne bara. Buusaan khallii waa bareedduudha jedhu. Nyaadhu abbaa jee namtichaan. Buusaan khallii waa bareedduudha jedhu. Nuti nyaata waan qabnu tolchinee beerritti affeelamaa oolee, cinqamaa oollee, galgala dhiheessanii takkaa guyyaa dhiheessanii, nyaadhaa gaa, nyaatuma darree tokko meenuma nyaadhaa gaa ja'a keenya hundi. Jam'aan immoo shiroo fi wanni fide min yemassalaa shiroo jaantu. Ta quba wajji nyaatan jaantu. Ee shuf laal miskiin akkatti wal dabarre laal. Dokkee bulte oowwisee beeku. Miskiina wallaa. Waan ufii abbaa gatii buusaa beeku. Ta bulte oowwisee bar quba wajji nyaatta bar. Mini yamassala. Laa nabiin akka itti tolche ni'mal udmu alkhallu. Khal akkamii biddeena nyaata khal kanuma magaalaa jiru kana qonxaaxee moo maal jedhanii hin beektanii isin. Salaxaa faarra buufatan. Mee galii biddeena hin tuqii ilaali mee. Akkamiin nyaatama? Laakiin ni'mal udmul khallu hogga jedhan wanni nabiin faarse sallallahu alaihi wasallam maal gaafata namtichi hafarsuu malee. Hafasii galee. Waan dalaydan ufumaa gatiin buusinaa. Nyaadhaa nyaatuma darree tokko. Mee dhuga mee maal. Maaltu irraa darree? Itti affeelamaa oole beerri. Eessa irraa hanqate hoo? Ufumaaf haasawni namaa wayi gatii buusa. Haasawni namaa wayi gatii kaasa. Kanuma kanaan haasawni nabii keenyaa bareedan khalli buusaa godhe. Haasawni nama garii immoo buusaa bareedde khalli godhan. Haasawni nama badaadha, afaan badaan, arrabni badaan waan tolee dhufe khalli jirjiira. Dhiirti immoo khalli buusa jirjiira. Katabadhu kun haasi bira jiraatu.